Namni nu harkeessu waan jiru. Silaa kan mataa namaa asi dhalee jiru. Ee dhibaattuma sanatti. Biyyuma fi keessatti akkana mudatee jiru. Nama dhabaaf, nama nu laalu dhabaaf, waan birootiin nama nu ba'uus dhabaaf. Nam tokkollee namni nu fedhu hin jiru. Waan nu jibbaniifis hin beeku. Biyyi teenya handhuura teenya irra dhalannee itti guddanne akaakuu abaaboo keenya. Namni nu fedhu. Namni nu jibbu rabbiin nu jibbine. Rakkoo obsineetuma ta'e. Bal'oo rabbi nu bal'oo rabbi fideessuma eegga. Rabbuma ta'e namaa nama nu rifatu waan qabnu. Hayya, abshira. Mee ummata Oromootiif akkasumas jechuudhaan sa'aatii kana namni hundinuu gargaarsa uummatarraayis funaanaa jiru. Abbaan qabeenyaas ulaa cufatee jira. Sa'aatiin keeyrii itti hojjetu, sa'aatiin waan keeyrii ittiin dalagatanii rabbiin biraa hajirii jazaa argatanu sa'aatiin isaa amma mee uummanni haala kamiin akka isin gargaaru ergaa keessan dhaamfadhaa uummanni keenya insha Allah rakkoon keessan Hin qabin jedhi, hin qabin jedhi. Kana booda jechuudha akkana wal keessa jiraattanii dhukkuba kanaaf amma namni tokko waan nama ajaa'ibu subhaanallah namni tokko isin keessaa rabbiin balaa kanarraa isin haa eegu malee qabamnaan hundi keessanuu jechuudhaan qabamtaniitu waan nama ajaa'ibu wallaahi mee Wanni jecha amma du'a ee uummata keenya kana rakkinni du'a nama nu oolchu bal'atteefis du'arraa nu oolchu rabbuma keessanitti obsa. Rakkoo bal'oo yaamnaan rakkoon owwaatte.